Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Awa Rabbi, du'a akka malee Rabbi nurra haa qabu. Mee suuraa tana ilaala. Subhaanallah, subhaanallah. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Rabbi warra jannataa isin haa godhu. Dilii teessan Rabbi isin haa araaramu. Barruun akkana jetti: salaata fajrii eega salaatan booda masjida darsii barnootaa kannanii obboleessa isaa, haadha mana isaa fi ijoollee isaa afur waliin, keessattuu ijoolleen tan waggaa 15 tokko, katti aanu immoo waggaa 9, katti aanus waggaa 5. As keessa gaa dhiirtinis dhalaanis jiraachuu mala. Wama asirra jiruun isinii dubbisa. Fi kan ji'a 6 waliin odoo deemu jiranii akka tasaa goommaan fuula duraa tokko irratti dhoohee ja'a. Goommaan dhoohuu bira kutee humna makiinaan yookaan fiigicha makiinaan fiigurraa kan ka'e makiinaa tana control godhuu dadhabee harkaa miliixee bishaanitti darbamtee jedha. Akkasitti lubbuun nama torbaa bikka takkatti kara fuula Rabbii deemtee ja'a. Rabbi rahmata haa godhuu fi isin hundinuu du'aa'ii godhaadhaaf. Unoo faamiliin konkolaataan kana fakkaata. Abbaan faamilii saniitis kunoo kana fakkaata. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.